بالله من الشيطان الرجيم. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شراب وهذا ملح أجاج. Salaam alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nagaa. Nagaa qabdani? Fayyaa. Akkam jirtan? Nagaa akkamitti? Hin jirru wallaahi, akkam isin? Fayyaa. Baga jiraattan. Amiin, baga waliin jiran akkam? Soomi Nagaa akkam? wallaahi, soomi bareeda, maashaallah no. Fayyaa wallaahi, soomi bara kana akkam? Soomi bara kana akka durii caala akka malee natti turee jira, gammachuu qaba. Ayyee, mee dheengaddaa biri dheengaddaa maal faan goote? Birii dheengaddaa wallaahi laziim uffatallee ittiin bitadhee kunoo akkaan jiru argitanii manarraa mul'attii bara. Haa xiqqaataa guddatu akka malee na bareedee jira bara kana, bakka gammachuu qabayyuu. Sooma asiin dura akka malee gajjadee dabarsaa jira, akka bara kana akka malee mooraalii qaba. Rabbii waan isaan yaadaa muraada isaanii rabbi haa guutu, riskii gaarii rabbi isaanii haa kennu. Amiin, amiin. Akka malee na yaadatanii rabbi isaan haa yaadatu isaaniin jedha Ahmad Jilooti. Amiin, amiin, amiin. Rabbiin ilma isaaniitillee ilma gaarii rabbi haa kennuuf, ijoollee isaaniitillee ijoollee gaarii, ijoollee barakaa, haafizul quraanii rabbi haa godhuuf ilmaan isaaniitillee. Kana yaadaaf. Amiin. Kana halkanii guyyaa isaanii kadhachuu fedha. Amiin, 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 amiin. Ayyee, ammallee obboleessi keenya tokko biyya biraarraa. Silkii mara bitadhee jira kun wal isaan naa kennan keessaa silkii mara bitadhee jira. Okay, silkiillee bitattee? Silkiillee bitadhee kun hin qaba silkiillee. Maasha Allah. Bakka waan gaarii. Waan gaariidha. Ammallee duuba obboleessi keenya tokko biyya Kuweet irraa Abduu Yusuf jedhama. Eshi. Birrii wayii si ergee jira. Eshi, ayyee. Roomee birrii tana lakkaa. Maashaallah, maashaallah, wallahi billahi amma kana waan jedhullee hin beeku. Abboo, rabbiin marsii isaanii rabbi haa deebisu, wallahi du'aayin tun amma adda kiyyaamti jigana barbaachisti. Oo, tanallee itti dabali. Walumaa galatti birrii 11,190 Abduu Yusuf jedhama. Eshi. Biyya Kuweet irraa si ergee, du'aa godhiif. Rabbiin yaada muraada isaanii rabbi haa guutuu fi abboo ji'a ramadaanaa kana keessa leelatul qadrii rabbi isaan haa qunnamsiisu. Waan isaan qaban keessa rabbi barakaa haa kaa'uu fi jiruu isaanii jiruu gaarii rabbi haa godhuuf. Waan isaan burkanama akka sahabaa keessaa warra sahabaa tokkorraa haga nama 10 jannata isaan argatan rabbiin addunyaa gubbarratti itti ibse, isallee rabbi waan inni argatu addunyaa gubbarra rabbi itti argisiisu jedhee. Amiin, amiin. Du'aa isaa godhaa. Amiin, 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 amiin. Akkaawuntii banatteetin? Ee, banadhee jira akkaawuntii. Akkaawuntii illee banattee? Ee, banadhee jira. Maasha Allah, bakka jabaadhuti. Mee hordoftoota keenya, obboleessi keenya awwalee kana namni isaa qarqaaruu barbaadan akkaawuntii illee jira, akkaawuntii illee amma barateera, duraan akkaawuntii hin qabu, akkaawuntii viidiyoo kana jala isinii kenna. Mee asumaan quraana tokkorra nuu kaa'ime. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شراب وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Maasha صدق Allah. الله العظيم. Maasha Allah, rabbi sirraa jaalatu. Jabaadhu, yoomiyyuu si bira jirra. Uummanni musliimaa biyya keessa biyya alaa si bira jiranii rakkoon addaa taatiin waan itti dhaamattu hin jira, wanni addaa. Wanni takka wallaahi du'aa bichaa wanni. Insha Allah, bakka jabaadhu, rabbi sirraa jiraatu.